Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin wantoota gaa'ilaan duratti jaalallee kan keetiif gochuudhaan qabne sitti muudha deema jechuudha. Kanaafuu ijoolleen shamarranii viidiyoo kana qaamaa qalbiidhaan dhaggeeffadhaa. San dura garuu akkuma yeroo hunda isiniin jedhu viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka gahu laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akkoo inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isiniin jedhaa. Ceessa booda deebina. Hayyee jaalallee qabdaa? Hedduutu akka jaalattaani boru gaa'ela waliin qadhaabattanii jireenya gammachuu waliin jiraachuu barbaaddu? Hawwii akkasii san qabda taanaan osoo gaa'ela keessa hin seenin dura wantoonni ati irraa of qusachuu qabdu qabxiilee hedduutu jira. San keessaa isaan murteessoo ta'an qabxiilee 6 takka viidiyoo kana keessatti siif kaasa. Kanaafuu qabxiilee amma sitti himu kana jaalallee kan keetiif godhaa yoo jiraatte waan akkasii sanirraa of qusachuudhaan boru jireenya gammachuu akka amma hawwitee jirtuu san akka jiraachuu dandeettu qabxiilee amma sitti himu kana keessatti sirriitti of barbaada. So qabxiin tokkoffaa fi inni duraa jaalallee kan kee isa gaa'ela waliin hin qadhaabatiniif gochuudhaan qabne akka qabxiin tokkoffaa fi inni duraa jaalallee kan kee isa gaa'ela waliin hin qadhaabatiniif gochuudhaan qabne dogongoroota isaa wajjin akka rabbiin siif kennu rabbii kan kee kadhachuudha. Argitee yeroo tokko tokko dhiirri tokko madaala kamiinuu akka nu cinaa dhaabbachuu hin dandeenye osoo beeknu. Fakkeenyaaf namni kun nama badaa ta'uu danda'a. Or nama rabbiif hin sodaanne, nama hin salaanne, nama munaafiqa ta'uu danda'a. Or ammoo nama kaayoo jireenyaa hin qabne ta'uu danda'a. Nama callisee dhugee nyaatee jiraatu. Or ammoo nama itti gaafatamummaa jireenyaa baadhachuu hin dandeenye ta'uu danda'a. Nama yeroo hundaa harka kan kee eeggataa jiraatu. Dhiira akkanaa kana akka inni siif hin taane, akka inni jireenya kan kee keessa seenee jireenya kan kee gaaga'uu danda'u osoo beektu waanuma isa jaalachuuf qofa. Or ammoo umrii yookiin ammoo yeroo dheeraa isa faana turtanii yeroon ati isa wajjin qisaaste waan garaa si nyaatuuf qofa akka inni siif hin taane osoo beektu yaa rabbii kiyya isuma naaf kenni jettee rabbii kan kee kadhachuurraa of qusadhu. Gochi akkanaa kun sirra darbee rabbiin nu mufachiisa. Rabbiin namni akkanaa kun akka siif hin taane beekee sirraa qabuudhaaf yaalaa jira. Ati garuu waan isa jaalattuuf qofa isa faana fiigaa jirta. Ingidiyaa amma ati rabbiin maal jedhaa jirta? Waan anaaf ta'u anatu beeka. Callisiituma naaf kenni jettee rabbii walitti bu'aa jirta. Kanaafuu waan rabbiin siif hin ta'u jedhee sirraa qabe. Even haga feetullee yoo jaalatte, haga feetullee yoo isa barbaadde, haga feetullee nama kanaa yoo adda baate kophummaan feetellee sitti dhagaamtu waan rabbiin siif hin ta'u jedhee sirraa dhoorgaatiin hin jiru naa kennitu malee jettee rabbii kan kee kadhachuurraa of qusadhu. Qabxiin lammaffaan hariiroo jaalalaa keessatti gochuudha hin qabne ammoo obsa daangaa darbe hin qabaatiniif. Look, obsi hariiroo jaalalaa keessattii fi gaa'ila keessatti garaagarummaa qaba. Shamarri gaa'ila keessa jirtu itti gaafatamummaa jabduu qabdi. Baay'ee gaa'ila hedduu keessatti shamarran hedduu takka cunqurfamu. Shamarri abbaa manaa isiitiin reebamtu jirti, kan rakkattu jirti, kan tumamtu jirti. Dararaa hagana hin jedhamne kan irra gahu hedduutu jira. Garuu gaa'ila isii gadi dhaabuuf jecha obsiti. Hawaasa keessaa baate san laalti. Maatii isii laalti. Hiriyyoottan isii laalti. Umrii isii kadeeme san laalti. Pilaas ammoo ispeeshaalii ijoollee yoo qabaatte ilmaan ofiitiif jecha dararaa hedduu gaa'ila keessatti isii dhaqqabu dandeettee jiraataa jirti. Ati garuu kan hariiroo jaalalaa keessa jirtu itti gaafatamummaa kana hunda bira geettee hin jirtu. Kana yeroon jedhu obsan qabaatinii fi irra lufiniif jechuu guyyaa miti. Waa tokko tokko irra lufuun gaariidha. Garuu obsi daangaa qaba. Jaalalleen kan kee irra deddeebi'ee badii tokko akka dalagaa jiru osoo agartu. Fakkeenyaaf isaa shamara biraa wajjin haasa'uu isa qabdee dhiifama si gaafate ammas yeroo biraa waan san deebi'ee ka godhu yoo ta'e. Fakkeenyaaf namni kun hojjechuudhaaf, jijjiiruudhaaf hayyamamaa miti. Irra deddeebistee waan san akka inni godhuuf, akka inni of jijjiiruuf puush isa gootee jirta. Tole siin jedhee inni ammas achuma yoo jiraate. Or ammoo jaalallee si xiqqeeffatu, si tuffatu, si arrabsu. Jecha badduu dhiiran takka takka gaafa achii dallantee nama arrabsitu. Jecha lafee nama cabsu namatti darbatan. Achi ammoo xiqqoo turanii dhiifama siin jedhu.
eega lafee kan keessa caccabsee booda. Waan akkanaa kana yeroo sirratti raawwatu dhiisi jetteeni namni kun stiil dhiifama si gaafataa borus ammas arrabuma kaleessa yoo kasi deebisu ta'e. In jeneraal wantoota dogongoree ati ammoo irraa deebi jettee itti himte ammas irra deebi'ee godhaa jira taanaan obboleettii tiyya obsi daangaa qaba. Nama akkanaa kana ati maybe har'a waan gaa'ila hin godhatiniifi gaafa gaa'ila keessa seenne in jijjiirama jettee isaaf obsaa jirta. Obboleettii tiyya namni hariiroo jaalalaa keessa taa'ee of hin jijjiirin gaa'ila keessa seenee hin jijjiiramu. Har'a gaafa ati harka isaa hin jirre akkana si godhee gaafa boru mana isaa seente ammoo maal si gochuu akka danda'u ani akkoon tante sittiin hima obboleettiiti. Namni har'a gaafa ati harka isaa hin jirre akkana si godhe gaafa harkatti si galfate gaafa akka ati bakka tokko deemuu hin dandeenye mirkaneeffate maal si gochuu akka danda'u ofii kan keetii tilmaami. Kanaafuu nama dogongora isaarraa hin deebine yeroo hundaa achumatti maree deebi'u obsa daangaa darbe hin qabaatiniif. Qabxiin sadaffaan jaalallee kan kee hariiroo jaalalaa keessa waliin jirtaniif gochuudha hin qabne ammoo bakka inni si waame hundatti fiigaan dhaqin. Dogongora shamarran teenna. Dhiira tokko hangamuu jaalattu, hangamuu isa feetu, hangamuu haga lubbuun tantee si keessaa baatutti isa barbaaddus shamarrummaa waan jedhamutu jira. የሴቶች ኩራት የሚባል ነገር አለ። የሴትነት ክብርሽን ጠብቂ። ከበጃ ሸመረሙማ ከንኬቲ ኤገቹudhaaf yaali. Beeki. Shamarri barbaaddu miti. Shamarri barbaadamtuudha obboleettiti. Yoo si jaalate isatu bakka ati jirtutti aarsaa kafalee dhufuudha qaba malee bakkuma barbaade taa'ee asitti kootti yoo siin jedhu ati waan isa jaalattu akka inni sitti hin mufanneef cullisaa dhayixaaf. Yoo mana kootti siin jedhu fiigaa dhayixa. Yoo bakka akkanaa jiraa kootti siin jedhu fiigaa dhayixa. Gaafa ati isa barbaaddu garuu siif hin argamu. Yoo inni si bilbilu daddaftee bilbila jalaa kaafta. Yeroo tokko bilbila tokko osoo agartu kaasuu dhabuu baradhu. Yeroo tokko miseejii tokko osoo agartu daddaftee deebisuu dhabuu baradhu. Isaan alatti jireenyi kan kee akka jiru, isaan alatti jireenya akka qabdu itti mul'isa. Dhiirri gaafa isa malee waan biraa akka ati hin yaadne mirkaneeffate obboleettii harka si deeffatee jira. Akka fedhe godhaa si faana jiraata. Hanga feetullee isa barbaaddu. Hanga feetullee isa jaalattu kabajaa kan kee eegi. Daangaa wayii sarari. Daangaa inni taruu hin qabne wayii jiraachuudha qaba. Kanaafuu yoo si barbaade inni haa dhufu malee yoo argamtes gaafa tokko argamiif malee waan isa jaalattuuf jecha qofa faana hin xullisin. Shamarran takka jiru amma gaa'ila keessa osoo waliin hin seenin hariiroo jaalalaa keessa taa'aniit mana isaa dhaxxee, mana isaa qulqulleessitee, kaalsii isaa dhixxee, nyaata isaa firiijii keessa keettee fi itti gaafatamummaan itoomaa hunda baatee fi manatti galte. Amma dhiirri kun na fuudha itti addaati. Osoo siin fuudhinuu niitii taateef maaliif si fuudha obboleettiti? Daangaa wayii sarara. Wanni inni boru gaafa si fuudhe sirraa argatu jiraachuudha qaba. Waan qabdu hunda amma dabarsitee hin kennu. Faana hin fiigin. Dhiirri amala isaatiin shamara faana fiigdu hin jaalatu. Ta'uufii isaatiin faana fiigu malee. Kana yoo siin jedhu fiisi siin jechuu kiyyaa miti. Garuu kabajaa shamarrummaa kan keetii eeggachuudhaaf yaali. Qabxiin arfaffaan jaalallee kan keetiif gochuudha hin qabne ammoo mallaqa isaaf kennuurraa of qusadhu. Look, Rabbiin gaafa shamaraa fi dhiira uume itti gaafatamummaa garaagaraa kenneef. Ka dhiiraatiin qottus, boccus, maasii kan kee bulchi jedhee itti gaafatamummaa irra kaa'e. Nuti kan shamarranii garuu ilmaan horree, ilmaan diinii qabdu, kan nu fayyaddee biyyallee fayyaduu dandeettu. Horree ilmaan teenna guddisuudhaaf malee mallaqa hojjechuudhaaf, dhiira horachuudhaaf dirqama hin qabnu. Even osoo gaa'ila keessattuu ta'ee jechuudha. Ati garuu osoo gaa'ila hiyyuu hin ijaaratin rileeshnshiippii jaalalaa keessa teettee mallaqa dhiiraan gargaaruudhaaf yaadda. Baamin aamuroo hasabaachuu sammuu akkamiitiin yaadda? Akkamitti ati dhiiraaf mallaqa kennitee isa horatta? Namni kun inkwaan si horatu miti, inkwaan si fuudhee si bulchuu miti. Ufiitiin lukaan danda'ee dhaabataa hin jiru. Namni gaafa gisintire wal gargaaruun gaafa waa wayii hojjechuudhaaf yaadu wal cinaa dhaabbachuu waanuma jirudha. Shamarran tokko garuu inda warhaawii damuus ispeeshaalii warroonni gara biyya alaa jirtan keessattuu shamarran biyya Arabaa amma biyya an keessa jiru kana keessatti seenaa hedduu waan hin dhaga'uuf. Isiin mana dalagaa deemtee hojjettee dhufti inni
Mana taa'ee mallaqa isiin hojjettee dafqitee fiddu nyaataa jiraata. Obboleewwan tantee mallaqa naa ergi osoo siin jedhanii isaaniif garaa si nyaata. Dhiira abbaa fedhee si'iifuu amanamee jiraataa akka jiru kan adda hin baafatiniif mallaqa akkamii ergaa jiraatta obboleettiiti. Mallaqni ati isaaf kennitu sun isa biratti vaaliyuu hin qabu beeki. Maali jennaan dafqee hin fidne kaa. Situ dafqee fide. Atuuta dafqitee fidde garaa si hin nyaanne. Isa garaa haa nyaatu barbaadda. Akka fedhetti darbaa abbaa fedhetti nyaachisaa akka fedhetti uffataa zana jedhee jiraata. Ati garuu jaalallee bira tartee akka haadhaa isaa taatee itti gaafatamummaa siif hin malle fudhattee jiraatta. Gaafa san inni maal godha? Gadi bahee jaalallee barbaadata. Maali jennaan ati jaalallee isaa osoo hin taane haadha taateefii jirta. Argitanii namni quufa daangaa darbe hin barbaadu. Ispeeshaalii ijoollee dhiiraa shamarran mallaqaan jiraachiftan. Mallaqaan jaalalli hin bitamu obboleettiiti. Dhiirri mallaqaaf jedhee si bira taa'aa jiru yoo jiraate qilee haaseeru. Dhugaa rabbiitiin sitti hima. Rabbiin kasiif jedhe ka dafqa isaatiin si bulchatu kan si jaalatuu fi si kabaju gaafa wayii siif kennuu isaan dhufu. Inni kun osoo si jaalatee fi si kabaje dafqa kan kee taa'ee nyaatu. Inni kun osoo si jaalatee fi si kabaje inkwaan naa ergi miti osoo atuu ergitee fi la'a siin jedha. Dalagadhu uf jijjiiri siin jedha. Guddadhu siin jedha. Kaayadhu siin jedha. Boru rakkatta. Humni kan kee kaadhaatii dafqitee fidaa jirtu kun boru si jalaa dhumataa. Gaafa san sinqii hoonishaal. Waan ol kaayatan ol ka'anii fuudhanii beekaa. Har'a bara dargaggummaa kan kee dhiira argitee facaaftee boru gaafa yeroon kan kee dadhabe gaafa humni kan kee laaffa'e namni si cinaa dhaabbatee si gargaaru hin jiru obboleettiiti. Of gargaari. Ofiif dhaabadhu. Inkwaan jaalallee dhiiraa jettanii mallaqa kennuu miti. Maasii kan keetiifuu ka kennitu dura ofii kan keetii kaachee ta'uu qaba. Shamarran hedduu argitaniirtanii miti. Biyya Arabaa ta'anii maatii isaaniitii, obboleewwan isaaniitii, obboleettii isaaniitii erganii gaafa xumura biyyatti galanii isaan harkaa dhaban nama isaan gargaaru hin qaban. Inkwaan achitti waan ittiin dhaabbatanii miti. Biyya Arabaatittuu as deebi'uuf waan ittiin deebi'an dhabanii rakkatu. Shamarran hedduu haala kana keessatti arginiitiin jira. Ati nama ka gargaartu waan sirraa hafeen ta'uu qaba. Laraasish qomash nama ofii dhaabatetu nama biraa gargaaraa beeka. Kan teetii gitintiraa nama biraa ol dhaabuuf yaaluun kuni gara laafummaa miti. Jazbummaadha. Argitee ilmi namaa gaafa ati daangaa darbitee gaarii taateef nama gaariidha siin jedhu. Gowwaadha siin jedhu. Ani sitti himaa miti. Jaalalleen kan kee ati akka inni hin yaaddofne, akka inni si jalaan dhiphanne, akka inni namoota biraatii hiriyoota isaatii gadi hin taane jettee ganamaa galgala mallaqa itti ergitu. Gaafa mallaqni kan kee daangaa itti tare akka gara laaftuutitti osoo hin taane akka jazbaatitti si ilaala. Akka ati isaaf yaaddee tolaan hojjetaa jirtu osoo hin taane akka dirqamaatti ilaaluu jalqaba. Gaafa san dubbiin baddii beeki. Kanaafuu obboleewwantii dhiira mallaqaan of bira kaa'artan yoo qabaattan of qusadhaa. Qabxiin shanaffaan jaalallee kan kee hariiroo jaalalaa keessa waliin jirtaniif gochuudhaan qabne ammoo isaaf jecha waan qabdu jireenya kan kee bakka itti qadhaabatte barnoota kan kee hojii kan kee dhiiftee isaaf jecha jireenya kan kee dhiistee hin godaanin. Yeroo tokko tokko shamarran tokko tokko dhiira tokko waan jaalataniif isa wajjin jiraachuu waan barbaadaniif qofa naannoo envaayiromentii baratan. Envaayiromentii keessa jiraatanii itti guddatan. Envaayiromentii itti hojjetanii itti jijjiiramaa jiran dhiisanii isaaf jecha ያላቸውን ነገር እርግፍ አድርገው እሱ ወዳለበት ቦታ ይሄዳሉ። ልክ ኦቦሌቲቲ አቲ nama tokko dhiira tokko hagamillee jaalatte የሆነ የኔ የምትይው ህይወት ሊኖር ይገባል። jireenyi mataa kan keetii ani jiraataa jira, an kana godhaa jira, ani barataa jira, ani hojjetaa jira wanti ati jettu wayii jiraachuu qaba. Dhiira jaalatteef jettee waan qabdu hunda dhiiftee isa bira hin dhaqin. Agartee jaalala keessa waa hedduu jira. Akkuma waliin jiraachuun jirtu tun adda bahuunis jirti. Ati amma rabbiin godhini osoo nama kanaan adda baate waa lama dhabde. Takkaa jireenya kan kee kakaleessaa kan dhaabattee sirreeffattee waa hedduun ol guddataa jirtu isaaf jettee aarsaa gootee isa bira dhaqxe. Rabbiin godhini osoo isaanis wal dhabdanii ati amma lama dhabdee jechuudha. Jireenya kan keetis dhabdee isas dhabdee. Yoo si jaalate yoo si barbaade aarsaa kaffalamuu qabu
kafalee isatu dhufee si wajjin jiraachuu qaba. Kanaafuu dhiira abbaa fedheetiif jettanii jireenya keessan sirreeffattanii dafqa keessan itti dhangalaafattanii qadhaabattan dhiiftanii even osoo ta'eeyyuu wanti akkanaa kun yeroo gaa'ela keessa jirtan wayya. Ani even gaa'ela keessattuu osoo tarkaaffii akkanaa kana fudhachuu baattanii isiniin jira. የኔ የምትሉት የራሳችሁ የምትንቀሳቀሱበት ነገር ሊኖራችሁ ይገባል። ኤዱ ta'an jiraatina. Namarraa yeroo hunda eeggataa jiraachuun nama tuffachiisa. Isinii galtee waan sochooftan wayii harkarraa qabaachuu qabdan. Kanaafuu ispeeshaalii hariiroo jaalalaa keessa yeroo jirtu isaaf jecha waan qabdu dalagaa kan kee barnoota kan kee jireenya kan kee kaleessa qadhaabaa jirtu dhiistee isa biratti godaanurraa of qusadhu siin jedhan obboleettiiti. So obboleewwan tiyya shamarran hariiroo jaalalaa keessa jirtan qabxiilee shanan amma isinitti hime kana keessatti sirriitti of barbaadaa hojiirra oolchaa. Hin ta'u taanaan garuu bara wayii osoo akkoo caqasee jiraadhee jechuun keessa hin oolu. Inshaallah warra akkasitti gaabbullee rabbiin isin taasisna. Haa ta'u garuu qabxiilee kana sirreeffachuudhaaf yaala. By the way gaafilee hedduu na gaafatu jirtu koomentii irratti ayinoo garuu ammoo ramadaanii dhufaa jira. Xiqqoo saniif biizii ta'ee inshaallah waan jiru sirreeffadhee gaafii keessaniif deebii qabadhee dhiyaachuudhaaf ni yaala. Asumaan garuu viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka gahu laayik gochuu hin irraanfatinaa isiniin jecha viidiyoo kiyya kanarratti goolabee dhaqaannaaf tura.